Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun ardaa gaazexeessootaati torbanitti yeroo hundumaayyuu sa'aatii kanarraa eegalee qophii isin bira ga'uudha. Ardaa gaazexeessitoota keenya har'aatiin egaa ajandaa har'aaf qabannee filannee istiidiyootti argamneeti jirra. Ajandaan keenya har'a irratti mari'achuuf deemnu dhimma dinagdee biyya keenyaatiin wal qabatu qaala'insa jireenyaa keessattuu haalli waliigala addunyaa maal fakkaata dinagdeedhaan dhimmoota garaagaraatiin wal qabsiisnee kaasna. Darbees immoo akka biyya keenyatti qaala'insi jireenyaa kun sadarkaa maalirra jira? Miidhaa akkamii qaqqabsiisaa jira? Maddeensaa akkasumas immoo tarkaanfii akkamiitu fudhatamuu qaba waan jedhu kanarratti yeroo qabnu keessatti kaasnee mari'achaa turra. Caalaa Barakaa, Sanyii Taaddasaa, Tagami Bafiqaaduu waliin taaneetu qophii kanas waliin turra. Waliin turaa isiniin jenna baga nagaan dhuftan. Baga nagaan meedde. Ayyee mariin keenya itti fufna akkuma kaasnee ajandaan keenya irraa filannee irratti mari'annu keessaa qaala'insa jireenyaatiin waan wal qabatu. Maddi qaala'insa jireenyaa kun gara kanaatti seenuudhaan duratti keessumattuu egaa haala qabatamaa addunyaa ilaaluun barbaachisaadha. Maaliif dhimmoonni garaagaraa waan addunyaa keessa jiru wal qabateetu kan dhiibbaa fiduu danda'u wanti keessa jiru akkuma jirutti ta'e jechuudha. Mee jalqaba irratti haala waliigala isaa ilaalluti qaala'insi jireenyaa kun sadarkaan addunyaan keenya amma bara kana keessa jirtu maal fakkaata kan jedhu eegalu ta'e. Egaan qaala'insa jireenyaa yeroo jennu hiikuma salphaa yoo kennineef daballiin gatii oomishoota irratti akkasuma tajaajiloota irratti baay'achuudha. Akkasumas daballiin gatii mi'ootaa fi tajaajila irratti gaafa ol ka'u qaala'insa jireenyaa yookaan qaala'insa gatii jenna. Dandeettiin waa bituu uummataas akkasuma wal faana gaafa gadi bu'u yookaan maallaqa qabattee waan bituu yeroo dhabdu maallaqa illee odoo harkaa qabdu dandeettii waa bituu kee gadi bu'aati kan deemu kun ammoo dhiyeessii wajjin kan wal qabatudha. Inni kan biraan ammoo maallaqni hedduun dhiyeessii xiqqoodhaaf adamsuu yookaan gabaa keessaa fiiguun kun qaala'insa jireenyaa wajjin kan wal qabataa deemudha. Hiikuma gabaabaa kennuufidha. Kanaaf sababootni hedduun ni jiraatu. Sababoota yeroo jennu egaa sababootni akka idil addunyaatti kaasnu, sababootni akka biyyaatti kaasnu, sababoonni tarsiimoo fi imaammata wajjin wal qabatan sababoota hedduu jiraachuu danda'u. Sababoota kanneen keessaa muraasa isaa yoo tuqnee fi gara biyya keenyaattis kan fidaa deemnu ni jiraatu. Fakkeenyaaf sababni inni guddaan fedhiin olaanaa ta'uudha. Biyya tokko keessatti wanti tokko baay'ee yeroo barbaadamu qaala'insa jireenyaa hammaataadha kan inni ta'u yookaan baay'ee ol ka'aa deema. Fedhiin uummataa humna dinagdee biyyattiitiin ol yeroo ta'u yookaan biyyattiin waan tokko gabaa addunyaarraa bittee dhiyeessuudhaaf humni isheen qabduu fi uummanni immoo fedhiin inni qabu yookaan fedhii dabalataa yookaan ammoo dandeettii dinagdee biyyattiitiin ol yeroo ta'u qaala'insa jireenyaa guddaan biyya tokko keessatti ni mudata. Inni kan biraan gatiin ol ka'u yeroo jennu koostii kan jennu kun ni jira. Mi'a dheedhii irratti keessumaati. Waa oomishuudhaaf mi'a dheedhii biyya alaarraa galchiti yoo ta'e biyyi tokko mi'a dheedhii sanarratti gatii ol ka'an yoo mudate qaala'insa jireenyaa guddaadha biyya tokko keessatti kan inni fidu. Addunyaa waliigalaa irrattis akkasuma kan inni fiduu danda'u. Maallaqni gabaa keessa baay'achuunis qaala'insa jireenyaaf sababa guddaa jedhamee gaandamii dinagdeetiin qorattootni hedduun kan kaasan isa tokkodha. Maallaqni gabaa keessa naanna'u baay'achuun isaa kana jechuun mootummaan piriint awut godhee gad lakkisuudhaanis ta'uu danda'a yookaan mana namaa kuufame sana keessa sirna faayinaansii biyyattii keessa odoo naanna'in yoo gara gabaatti seena ta'e maallaqni gabaa keessa baay'ata wanti bitamu garuu xiqqaa ta'a. Kunis rakkoo kan ta'udha. Egaan sababoota amma tarreessuun kana fakkeenyaaf hammeentaan sharafaa ol kaasuu wajjin wal qabatee biyyi tokko yeroo garaagaraatti gatii bittaa birrii ishee yookaan maallaqa ishee dadhabsiistee gatii sharafaa miijana isaa eegsisuudhaaf sochii taasisu keessatti akkasuma qaala'insi jireenyaa ni mudata. Kaffaltiin hojjetaa yoo dabale kunillee hagas mara biyya keenya keessatti waan mul'atu ta'uu dhiisuudha mala. Garuu kaffaltiin hojjetaa tokkoof yoo dabale dhiyeessii irratti garuu piroodaakshiniin jiru taanaan akkasuma wal madaaluu dhabuu isaarraa kan ka'e qaala'insa jireenyaa guddaatu mudatuu danda'a. Egaan kana gaafa laallu sababootni fedhii olaanaa yeroo jennu sadarkaa idil addunyaatti egaan dhiibbaan COVID-19 yookaan weeraraa waggoota lamman sadan darban baay'ee heddummatee jira. Bara 2019 gara xumuraarraa kaasee egaan hammeentaan oomisha addunyaa yookaan dandeettii waa oomishuu addunyaa baay'ee xiqqaateera. Sababni isaa manaa hin ba'inaa duulli jedhu gaggeeffamaa ture. Saniin bakka bakkatti socho'uun uummataa daangeffamee ture. Kana wajjin wal qabatee hammi oomishaa sadarkaa addunyaatti humni namaa oomishu baay'ee gadi bu'aadha kan ture. Kun supply kan jennu yookaan dhiyeessii akkuma addunyaatti jiru baay'ee akka miidhe ogeeyyiin damee kana kan isaan dubbatanii. Inni kan biraa dinagdeen addunyaa sababoota garaagaraatiin miidhameera. Sababa COVID-19 kanaanis haa ta'u sababootuma lola dinagdee Chaayinaa fi Ameerikaa gidduutti tureenis haalli
yookaan ammoo yaa'insi diinagdee idil addunyaa miidhamee ture. Sababni isaa biyyoota diinagdee addunyaa geggeessan lamanidha, Chaayinaa fi Ameerikaanii. Jarreen wal morkii keessa yeroo seenanitti keessumaa bara bulchiinsa Tiraampiti haalli cheeniinsaa baay'ee miidhamee akka ture ni kaafama. Inni kan biraa ammoo yeroo dhiyoodhaas waraana Yuukireenii fi Raashiyaa gidduutti jalqabee Yuukireenii fi Raashiyaanis akkasuma biyyoota dhiyeessii addunyaa hedduu isaa haguugan fakkeenyuma xiqqoo yoo kaasne xaa'oo 10 kan haguugdu Raashiyaadha waan ta'eef egaan kana wajjin wal qabatee gara boodaarra tarii gatii xaa'oo wajjin wal qabatee qonnaan bulaan keenya bara kana maal ta'a kan jedhu yaaddoo guddaa waan ta'eef san irrattis kaasuu dandeenya. Haalonni qabatamaan addunyaa muraasaan kana fakkaatu. Sanyii keessaa egaa qaala'insa jireenyaa yookaan immoo daballii gatii meeshaalee irratti taasifamu kanaan wal qabatee addunyaa irrattis haalli qabatamaa jiru maal fakkaata kan jedhu kan kaasaa jirru daddaaquu dinagdee addunyaatiin wal qabatee maddoota uumamaa namtolchee kanneen waan wal qabatan hedduun isaanii dhiibbaa geessaa jiru. Taganya akkuma kaasee COVID jira. Kanaan dabalatee immoo keessattuu wal waraansi waliin biyyoota garaagaraa keessatti taasifamu akkasumas immoo hariiroon nagaa dippiloomaasii ijoodha dhimma kanaafi hariiroo naga qabeessi biyyoota gidduu yoo hin jiraanne keessattuu biyyoota dinagdee jajjaboo qaban gidduutti rakkoo biyyoota biraatti irratti dhaaluu danda'a deemee kanaan alatti immoo uumamnis akkuma jirutti jira. Rakkoon uumamaa fakkeenyaaf biyyoota baha Afrikaa keessatti bal'inaan laalaa yoo turre haga ammaattis dhiibbansa kan geessisaa jiru jijjiirama qilleensaatiin waan wal qabatu gogiinsi bakka garaagaraatti bal'inaan mudachuu darbees kun immoo deemee oomishuma qonnaan bulaan xixiqqoo oomishu sanarras awwaannisaan waan wal qabatu rakkoo baha Afrikaatti gahaa ture quba qabna. Kunneenis madda daddaaquu dinagdee ta'a jenneetu yaadna. Mee kanaan wal qabatee wanti jettu jiraate. Egaa keessumaatti gabaasa dhaabbati mootummoota gamtoomanii guyyaa kaleessaa baase tokko ka'umsaa yoo taasifanne akka waliigalaatti akka addunyaatti waan jiru ilaaluuf jechuudha. Amma maal jedha gabaasi dhaabbata mootummoota gamtoomanii baay'ina lammiilee biyya addunyaa kanarra jiranii keessaati haga namoonni biiliyoona 2tti siqan guyyaatti yoo xiqqaate sagalee qawwee dhaga'aa oolu yookaan dhiheenyaa fi namoota isaan beekan waraana keessa jiruudha kan jedhu. Kana jechuun egaa yoo xiqqaate gara nuusa jechuu dandeessa tokko sadaffaa baay'ina addunyaa kanaa jechuu dandeessa waraana keessa kan isaan jiran. Egaa kana keessa ammoo gara baay'inaan walakkaa biliyoona yookaan immoo miliyoona 500 kan ta'an ammoo gatii ji'oota 6 dura ittiin waan tokko wal nagadaa turanii fi har'arra teenyee yoo ilaallu dhibbeentaa 73 oliin dabalee jiraadha kan jedhu. Egaa addunyaa kanarraati namoonni miliyoona 500 ta'an gatii ji'a 6 dura ittiin waa bitaa jiraniin dhibbeentaa 73 itti dabalanii bitaatii jiru jechuudha. Kun lamaan egaa yeroo itti waraanni amma nuyi jennu kun amma waraanni Raashiyaa fi Yuukireen kun yaadaan kan isaan wal waraanaa turan ji'a 6 dura jedha gabaasichi. Yaadaan wal waraanaa turan. Erga qabatamaan wal waraanuutti ka'anii ammoo baay'inni yookaan immoo akkaataan daballii gatii meeshaalee amma jalqaba kaasaa turtan amma dhimmoota oomishaalee qonnaan wal qabatee tagani tuttuqte sun ammoo gara dhibbeentaa 111 dabaluutti kan isaan siqanii dachaadhaa ol dabaluutti siqan erga ofishaalii biyyoonni lamaan walitti dhukaasuu eegalaniiti jedha. Kanaaf egaa dhaabbati mootummoota gamtoomanii fakkeenyaaf waraana waliinii yookaan immoo walgaarreffannaa biyyoota gidduu ture gara giddu gala bahaa kana naannoo Yemen, Sooriyaa fa'aatti kan beeknu yeroo sana hagas mara qaala'insa jireenyaaf sababa ta'anii hin turre. Biyyoonni sun wal waraanuun isaanii amma Yemen keessaa shororkeessitoota hedduu jiru. Sooriyaan akka kana biyya waggoota bara 2012 booda akkas biyya rakkoo keessa jirtu. Sun hagas mara dhiibbaa addunyaa irratti fidanii jira. Waraanni Raashiyaa fi Yuukireen garuu erga eegaleeti baay'ina namoota waraana keessa jiraniis dabaleeti kan inni jiru gatii meeshaalee addunyaa kanarra jiran amma COVID haga tokko addunyaan irraa bayyanatteeti kan isheen jirtu. Xiqqaatus guddatus haga waraanni kun eegalutti akkaataa kana hin turre waan hundumtuu daldalli addunyaa keessa jiru. Garuu waraana addunyaa lammaffaa erga xumuramee booda yaaddoo keessa nan seena jettee hiyyaanni keessa seenaa jirti addunyaanii jedha gabaasi dhaabbata mootummoota gamtoomanii. Kun egaa kan inni sitti agarsiisu baay'inni lammiilee addunyaa kanarra jiranii hedduun isaanii waraana keessa waan jiraniif malee COVID kan waggaa tokkoof walakkaa oliif biyyoota Awurooppaa hudhee qabee ture hagas mara dinagdee isaanii akka sababa lammaffaatti kan inni ilaalu gabaasichi dhimmoota COVIDiin wal qabatan. Wal waraansi kun dippiloomasii nageenyaadhaan rakkoo jiru furuu dhiisuuni qaala'insa jireenyaa rakkoo hongee yookaan immoo uumamaan jiruun caalmaa
rakkoo addunyaa kanaa saffisiisuu danda'a jedha. Inumaa haalli amma jiru kanaan itti fufee ji'oota sadiifti hanga ja'a haala kanaan itti fufee jennaan sodaan hanqina nyaataallee addunyaa mudachuu akka danda'u kan inni akeeku garuu sababa jalqabaa jedhee dhaabbati mootummoota gamtoomanii gabaasa isaa guyyaa kaleessaan kan inni kaase wal waraansi biyyoota gidduuf wal gaarreeffannaan jiru haala kanaan itti fufnaan rakkoo hammaataa akka fiduu danda'udha. Keessumattuu egaa wantoonni akka ijootti amma kaasaa jirru keessayyuu biyyoota dinagdee biyyoota kaaniif dhiyeessan fakkeenyaaf akka fakkeenyatti yoo kaasne kan walitti bu'iinsa amma Raashiyaa fi Yuukireen gidduutti taasifamaa jiru dhiibbaan inni biyyoota Afrikaa irratti geessu yeroo garagaraatti kaasaa turre. Maaliif oomishaalee garagaraatu biyyoota kanarraa gara biyyoota biraatti geejjibama. Akka addunyaadhaaf illee fakkeenyaaf Raashiyaan oomisha boba'aa guddaa dhiyeessiti. Boba'aa gaafa kaasnu immoo dinagdee biyyoota guddataa jiran hunda keessattuyyuu wiirtuu duddaatti jechuu dandeenya. Fakkeenya kaasuu dandeenya. Meeshaaleen kan ittiin geejjibaman boba'aadhaan. Meeshaaleen kun immoo akka anniisaa madda anniisaattis bakka biyyoota guddataa jiran keessatti bal'inaan addunyuma irratti kan itti fayyadamu kan deeme kunis rakkoo addunyaa mataasaa haa qabaatu malee garuu anniisaan industirii biyya tokkootiif guddina biyya tokkootiif gahee olaanaadha kan inni qabu. Anniisaa kanaan wanti martuyyuu kan inni socho'u keessumattuu boba'aadhaan waan wal qabatu rakkoon boba'aadhaan wal qabatee dabalu dinagdee biyyaa irratti bakka inni ittiin daballe hin jiru yookiin immoo dinagdeen hin tuqne hin jiru. Fakkeenyaaf namni bakkaa bakkatti imalu geejjibaan imala. Geejjibni kun immoo boba'aadhaan fayyadama. Hojiin magaalota garaagaraa keessatti waa bilcheessuuf itti fayyadaman isa kana boba'aadhaan wal qabata. Fakkeenya biyya keenya fudhanne paarkiiwwan industirii hedduu keessatti sochii garaagaraatiin wal qabata hojiin kun. Kanaaf deemee dhiibbaa hamaa geessisaa walitti bu'iinsi biyyoota garaagaraa keessa jiru. Egaa gama biraatiin akka biyya keenyatti qabatama biyya keenyattiin immoo wal qabatee kaasnee yoo ilaalle qaala'insi jireenyaa yeroodhaa gara yerootti hedduu dabalaati kan inni jiru. Dinagdee bayyanachiisuudhaaf mootummaan tarkaanfii garaagaraa jalqaba irratti keessumattuu haaromsaa wal qabatee tarkaanfii garaagaraadha kan inni fudhachaa ture. Dinagdee bilisaa gochuu imaammata jedhuun illee wantoonni garaagaraa bocamanii turan fakkeenyaaf dhaabbilee gurguddoo kaasuu dandeenya. Dhaabbilee gurguddoo bilisa taasisuun dinagdee keessatti gahee mataa isaanii akka taphatan hamma oomishuu qaban akka oomishan kanaan wal qabatee rakkoo sharafa alaa kanaanis wal qabatee jiru hiikuudhaaf sochii guddaadha kan taasifamaa ture. Fakkeenyaaf dhaabbilee akka warshaalee sukkaaraa kaasuu dandeenya. Itiyoo telekoom kan amma dhiyeenya walakkaan isaa gurgurame wal qabatee kaasuu dandeenya. Kanaan alattis immoo dhaabbileen kanneen biroo gurguruudhaaf yookiin immoo warra kan biraa waliin hojjechuudhaaf damee dhuunfaatti dabarsuudhaaf sochii bal'aatu taasifamaa ture. Walumaa galatti riiformiin dinagdee bayyanachiisuudhaaf godhame gaarii ta'e ammas garuu sana dandamachuu irratti rakkootu jira bal'inaan keessattuu akkuma kaasne walitti bu'iinsi biyya keenya keessa ture immoo keessaa waggaa tokko dabarsine kana keessatti naannoo kaaba Itoophiyaatti waan wal qabatu dhiibbaan inni dinagdee biyya keenya irratti geesse dhiibbaa hamaadha jechuu dandeenya. Dinagdeen sochiin gama misoomaa hin dhaabbanne garuu sochii saniin cinaatti ammoo maallaqni guddaan akkuma mootummaanis ibsaa ture doolaara hedduun hojii kanaatiif kan hojii misooma garaagaraa piroojeektii garaagaraa manneen barnootaa dhaabbilee fayyaa jallisiiwwan garaagaraa hawaasa jireenya xixiqqaa jiraatan fooyyessuudhaaf hojiin tarkaanfiin bal'aan fudhatamuu danda'u garasitti maallaqni hedduun oolee jira jechuudha. Osoo maallaqni sun hojii kanarra kan oolu taate immoo dinagdee kana daran hammeessuu danda'a. Egaa hojii naannoo sanittis wanti olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf geggeeffame waan dhaabuu hin dandeenye ture. Ta'us garuu deemee dinagdee Itoophiyaa irratti immoo rakkoo hamaadha kan inni uume. Humna namaa hojii oomishaa irratti bobba'uu danda'u hedduu gara sanittis kan bobbaase ta'uu isaati. Egaa dhiyeessiin oomishaa fi oomishtummaa wanta biyya keessatti oomishtuu fi wanta immoo alaa galchitu wal madaaluu dhabu rakkoo guddaadha dinagdee keessatti kan inni fidoo gayyeen dinagdee kan isaan kaasanii hammi oomisha biyya keenyaa yookiin immoo hammeentaan oomisha biyya keenyaa durumaanuu laafaa ture yookiin immoo baay'ee xiqqaa ture. Wanni alaa galchinu dachaadhaan isa caala. Wanti alaa galchinu kun immoo akkuma jalqaba kaasne biyyoota garaagaraati irratti kan inni dhufu. Meeshaalee dheedhiidha bal'inaan kan nuti alaa galchinu. Oomishuma keenya pirooses goonee sonatti daballeetii miti gara alaatti kan erginu. Oomisha dheedhiidha. Deemee oomisha dheedhii sun immoo gatii jabaan baasu. Kanaaf kunneen egaa Covid akkuma kaasne damee dinagdee hedduu ugguree ture Covid. Damee muraasa kan sochii keessa turan addunyaa irratti yoo xiqqaatu waggaa tokko oliif
ugurii garagaraa bal'inaan kaa'amaatiin turee jira. Kun biyyoota dinagdeen isaanii reefu socho'u irratti dhiibbaa akkamii qaba jennee ilaalle hamaadha kana akkuma ogeeyyiin dinagdees kaasanii mee dhimmoota kanaan immoo wal qabatee maal kaasata gani? Sole gara biyya keenyaatti yeroo deebinu egaan Itoophiyaan akkuma biyyoota Afrikaa kaanii qaala'insa jireenyaa kanaan biyya qoramaa jirtudha. Kan Itoophiyaa mudachaa lamadha. Egaan haalli qabatamaan addunyaatuma jiru. Haalli qabatamaan biyya keessaa immoo tasgabbii dhabuun siyaasa, tasgabbii dhabuun dinagdee walumaa galatti tasgabbii dhabuun biyya keessaa ture keessumaa waggoota 3 darban dinagdee biyyattii baay'ee miidheera jedheetiin kan kaasu ammumasuma yeroo dhiyoo kaasnuti egaan hammintaan qaala'insa jireenyaa yeroo yerootti parsantaadhaan ejensiin staatistiksii Itoophiyaa kan walakkeessaa jechuudha yeroo yerootti ni baasa. Egaan odeeffannoo kan ji'a guraandhalaa arganne nama qaala'insa jireenyaa dhibbeentaa 33.6 geera biyya keenya keessatti Itoophiyaa keessatti. Ogeeyyiin damee dinagdee kan jedhan dinagdee biyya kamiiyyuu haa ta'u dinagdee tasgabbaa jedhame keessatti illee qaala'insi jireenyaa haga parsantii 2 naachuraal yookaan ammoo waanuma eegamu dinagdee socho'u keessatti qaala'insi jireenyaa akkasii uumamuun isaanii kan Itoophiyaa wajjin gaafa wal bira qabdu parsantii 2 parsantii 33.6 gidduu eegaan fayyaalessa miti kun yookaan lammiilee irratti dhiibbaa guddaa kan uumaa jirudha. Kanuma keessaa ammoo waliigalaan qaala'insa jireenyaa parsantii 33 galmaa'u malee qaala'insi jireenyaa nyaata qofa irratti mul'ate parsantii 43dha ol. Kana jechuun nyaata guyyaa keenyaa irratti qaala'insi haga parsantii 41 dhiifama 41.6 dabaleetii jira. Kun daataa ji'a guraandhalaati kan bitootessaa qindaa'ee ba'uudhaa danda'a reefu eebla galla waan ta'eef egaan customer price index kan jedhamu yeroo yerootti akka addunyaatti kan ba'u ni jira. Kun immoo maanni indeksii gatii oomishaa fi gatii tajaajilaa giddu galeessaan kan itti ba'uudha qabxiidhaan kan isaan kennan. Seenaa Itoophiyaa keessatti riikardii ta'ee kan galmaa'e kan ji'a guraandhalaati. Qabxii 248 irraa gara 257 ol guddatee jira. Indeksiin kun CPI kan jedhamu. Yeroo laaltu yeroo baay'ee hammaataa keessatti argamna yookaan ji'i guraandhalaa ji'i amajjii keessumaa bara 2022 erga seenee gatii nyaataa irratti gatii shaqaxaalee garaagaraa irratti gatii oomishaalee keessumaa sibiila wajjin wal qabatan mi'a ijaarsaa wajjin kan wal qabatan qaala'insi bakka hin tuqne hin jiru. Kanaaf sababoota hedduun ka'uudhaa danda'u. Egaan daataa masaa kaasnee gara sababaatti yoo dabarre akkuma ati kaastedha waraanni kaabaa keessumaatti dinagdee Itoophiyaa baay'ee kan quucarse yookaan ammoo imala dinagdee Itoophiyaa baay'ee kan dhaabe jennee kaasuudhaa dandeenya. Inni guddaan samaanni waraana kaabaa kanaaf mootummaan bajatanii fixe paarlaamaatti ifa taasiseera. Muummichi ministeeraa maallaqa haga baasan dubbataniiru. Kun uummata Itoophiyaa jalaan dhokatu. Kanaan dabalata garuu hundumtuu sabbata isaarraa hiikee deeggaraa ture. Kana jechuun mana nama tokko keessaa gosaan ta'uu danda'a maallaqaan ta'uu danda'a maallaqni ba'aa ture. Hojjetaan mootummaa daldalaan hundumtuu galii guyyaa isaarraa birmadummaa biyyaa kanaaf dabarsee laateera. Kana jechuun humna bittaasaa gadi buuseera jechuudha kun. Waraanni kun kallattiidhumaan maallaqa adda waraanaatti gubateen odoo hin ta'in kan laalamuu qabu mana nam tokko keessaa waa hedduun ba'aa ture akkuma beekamu. Haadholiin qoraan gurguran illee yerootti lukkuu kennaa jirantu jira. Kun jaalala biyyaa agarsiisuu danda'a. Deemee garuu waraana booda keessumaatti dinagdee waraana booda irratti dhiibbaa guddaa kaa'eeti kan jiru. Kutaan biyyattii hafe deeggarsa yeroo taasisu kanatti ammoo xiyyeeffannaan isaa gara waraana kanaatti hidhamuun humna oomishtummaa biyyaa baay'ee gadi buusee jira. Sochii oomishaa wajjin wal qabatee egaa naannoon Oromiyaa ni wayyaa kan jedhamu keessumaatti kutaan nagaa waaraa qabu nagaa giddu galeessaan qabu. Oomisha rakka ture kan dubbatamaa ture keessumaatti naannoo boneedhaan jallisiidhaan waa oomishuun geggeeffamaatii ture garuu hammeentaan oomishaa biyya keessaa produce ta'u yookaan oomishni waliigalaa keessoo biyyatti gadi bu'eera sababuma kana xiyyeeffannoon gara sana ta'u. Oromiyaadhaan wal qabatu keessattuu egaa hamma tokko fooyya'aa qabaatu malee Oromiyaa keessatti illee rakkoon tureera. Fakkeenyaaf iddoowwan yeroo garagaraatti kan kaasnu naannoo bunni itti oomishamu lixa Oromiyaatti waan wal qabatu naannoo Gujiitti waan wal qabatu keessattuu kaash kirooppiin bal'ina naannoo san jira. Bunni immoo gatii guddaa qaba. Gatii keessumaa doolaara fiduudhaan kan jalqabaati. Sharafni alaa immoo madda dinagdee isa murteessaadha. Tokkoffaa hanqinni sharafa alaa dinagdee keenya irratti dhiibbaadha kan inni geessisaatiin jiru. Dandeettiin bittaa devalueeshinii kan jennu kun birrii keenya gadi bu'aadha. Naannoo parsantii 40 wayiitiin akka gadi bu'e kan isaan ogeeyyiin kaasan. Kanaaf egaa oomishtummaan
Tirendii haaraadhaan jalqabu naannoo Oromiyaa keessatti fakkeenyaaf jallisii bonaatiin qamadii jallisii oomishuun waan guddaa ta'e waan jajjabeeffamus qabe ta'ee dinagdee kana fooyyessuu keessatti haa ta'u malee garuu nagaa dhabuun naannoo Oromiyaa keessa turellee dinagdee deemee Oromiyaa irra darbee akka biyyaattis qabu irratti immoo dhiibbaa guddaadha. Keessumaatee naannoo dhiha kutaa biyya kanaa kaasuu dandeessa. Mana baay'inaanii Gujii dabalatee naannoo dhiha Oromiyaa irraati baay'inaan bunni naannoo kibbaa akkasuma. Amma yoo ilaalte naannoo kibbaa wantoonni turaniiru wayita waraanni gama kaabaa ture. Sunis waan tokko garuu amma naannoleen oomisha dhaabuu dhiisuu qofa otoo hin taane qabxii taganya sila kaaste tokko jira. Dinagdee deeggarsi ta'an hundumti isaanii dinagdee biyya kanaa keessaa yaa'aniiti gara sana kan isaan deeman. Amma kaaznaa mootummaatii ba'ee humna waraanaa uffisuun, humna waraanaa hidhachiisuun, humna waraanaa yaaluun, mana nyaata dhiheessuun akkuma jirutti ta'ee tokkoon sabbataa yookaan immoo gibii hojjetaa mootummaa dabalataan bajeta gara sanatti naannessuun waajjiraalee sun hundumtuu dinagdee biyya kanaa keessaa ba'eeti kan inni gara sana deeman. Dinagdee mataansaa ta'uu dinagdeemti mataansaa tokkoffaa qabeenyi biyyi tokko dinagdee keessatti qabdu jedhamu humna namaa. Lammaffaa lafa riisoorsiidha. Biyya keenya keessatti wanti guddaan akka dinagdee galtee dinagdeetti kaafamu jechuudha. Kunneen deebi'ee akkuma isin amma kaastan sanyiinis taganyis akkuma amma kaastan fakkeenyaaf maallaqni dhimma sanaaf oolaa ture. Dirqama birmadummaa biyyaati. Kana duubatti dhiisuu hin danda'amu. Haa ta'u malee garuu wanti sun osoo raawwatamuu baate dinagdee keenya hammam fooyyessuu danda'a kan jedhudha kan nuti kaasaa jirru. Fakkeenyaaf. Odoo waraanichi hin kaane ta'e dinagdee kan uummata irraa walitti qabdee mana barumsaatti ni ijaarta. Jallisii jajjabaatti ni ijaarta. Bona ganna oomishuu kan dandeessu. Piroojeektii lafa keessa bishaan ittiin baaste. Yookaan immoo dhaabbilee jajjaboo biroo maallaqa biileenatti lakkaa'amu kan ittiin hojjechuu dandeessaa. Osoo wanti sun ta'uu baate kan jedhudha kan nuti kaasaa jirru. Keessumaa immoo naannoleen sadii kallattiidhaan naannolee hundatu miidhame gama dinagdee kanaan kallattiidhaan garuu naannoleen sadii miidhamaniiru jechuu dandeenya. Naannoon Tigraay guutummaatti, naannoon Amaaraa akkas, naannoon Affaar kallattiidhaan hirmaannaa waraana kana keessatti midhaan hedduun gubateera ni argitu. Gareen shoorar keessaa naannoo Amaaraa yeroo seenu oomishamee dhaadhaaf kan tuulamillee bakka tokkotti yeroo gubatu kun kallattiiwwan dinagdee keessa waan deemu ture. Waqtii tokko odoon oomishin darbaniiru ta'uu danda'a keessumaa jallisii hojii wal qabatee ganna darbee waraanni baay'ee cimaa ture. Yerootti sassaabbii midhaaniitti akkasuma weerarri gara kaabarraa asii gad gara walakkeessaatti kan jalqabame. Kanaafuu naannoon Amaaraa, naannoon Affaar keessumaa immoo naannoon Amaaraa naannoo Oromiyaa ta'anii oomisha oomishuudhaan tokkoffaa baay'ina uummataatiinis lammaffaa lafa oomishaaf ta'u qabaachuudhaanis naannoon Amaaraa akkas xiyyeeffannaan naannoo Amaaraa hedduun isaa waamicha duula yeroo garagaraatti taasifamuun hundumtuu gara waraana kanaatti xiyyeeffannoon isaa kan ture. Kana wajjin wal qabatee naannoleen sadan kun naannoo Affaar dabalatee rakkoo keessa turuun isaa isa tokkodha. Inni kan biraa labsii yeroo hatattamaa labsamee ture ni beekama. Hamma ta'een haa ta'u sochii namaa daangesseera. Fakkeenyaaf imalli halkanii yeroo murtaa'eef daangeffamee ture. Imala halkanii namoota akkamii taasisa? Namoota daandii banaarraa wanta tokko shaqaxa tokko iddoodhaa gara iddootti geejjibanii yeroodhaan qaqqabsiisanudha kan halkan imalan. Kun daangeffamee ture yeroo xiqqoodhaaf. Egaan labsii yeroo hatattamaa kun birmadummaa biyyaaf haa bu'u malee hamma ta'e sochii dinagdee daangesseeti kan jiru. Oomisha industirii keessatti. Oomisha industirii keessatti akkasuma. Kun gaafa walitti daatu egaan waraanni waqtii dinagdee waqtii waraanaa akkuma biyya hundumarratti miidhamu Itoophiyaa keessatti miidhamee jira. Kun deemee bu'aansaa immoo qaala'insa jireenyaa amma ilaalaa jirru parsantii 33 sila tuqneef qaqqabsiiseeti kan jiru. Egaa mootummaan waan kana sirreessuufis haa ta'u qaawwa bajetaa guddaa akka mudate paarlaamaa keessatti haasawaa ture muummeen ministeera kana bajeta idilee bara 2014 irratti otoo walakkaa waggaa hin ga'in bajeta dabalataa birrii biiliyoona 100 biiliyoona 20 ol kan raggaase ministeerri maallaqaa. Kana jechuun keessattuu dhimmoota dinagdee biyya keenya daddaaqsan akka waliigalaatti kaasne garuu qabatamaadhaan immoo keessattuu dameelee xixiqqoo biyya keenya keessa jiran dameelee dinagdee keessatti qaala'insi kun daran akka hammaatu wantoota godhan keessaa waan baay'ee kaasne. Gama biraatiin immoo kallattii biraa kan laallu gaheen
namoota dhuunfaa dinagdee kana hammeessuu keessatti keessumaa seeraan alummaa fi qaxxaamuraan gabaa gurraacha bal'inaan biyya keenya keessa jira. Inni kan biraan immoo caalaan itti dabaltee kaasuu dandeessa seeraan alaan yookaan immoo qaxxaamuraan duroomuudhaaf adeemsi jirus waraana kaabaatti aansee waraana kaaba biyya keenyaatti taasifametti aansee fakkeenyaaf amma imalli halkanii dhaabbachuudhaan wal qabatee wantatti kaasta jira. Sun imalli halkanii waan dhaabateef namni tokko hojii isaarraa dhaabateeti kan inni jiru. Galiin inni sa'atii ta'e keessatti argachaa jiru jalaa addaan citeeti kan inni jiru. Dhiyeessiimti sun yeroodhaan qaqqabuu dhabuunsaa dhiibbaa diinagdeeti. Maaliif konsuumarii bira ga'a yookaan fayyadamaa bira ga'a? Ishee sana bakka buufachuuf illee gatii dabaluu fi waan hin malle taasisuu gatii hin mallee fi qaxxaamuraan duroomuudhaaf illee daldaltoota keenya bira seeraan alummaan illee bal'inaan ka'aa turuunsaallee waraana kaabaatti aansinee qabxii qaala'insa jireenyaaf kaasuun danda'amudha. Ani maaliifin qabxii kana kaasaa keessumattuu armaan dura meeshaalee nyaataa kanarratti bal'inaan damee kanarratti kan qaala'insi jireenyaa akka malee dabale. Keessattuu wantoota akka mi'eessituu kana fudhachuu dandeenya, zayita fa'aa fudhachuu dandeenya. Armaan dura mootummaan alaa galchaa ture. Keessattuu hamma tokko taaksiin irra kaa'amu hir'ataa ture. Guutumaan guutuutti immoo mootummaan taaksii irraa kaasee abbootiin qabeenyaa dhimma kanarratti hirmaatanii alaa akka galchan taasifame. Gatiinsaa kan gaafa mootummaan hamma tokko taaksii hir'iseef guutumatti taaksii irraa kaase biyya keessa galaa jiru garaagarummaa guddaa dachaa meeqaan kan dabale. Fakkeenyaaf zayita fudhachuu dandeenya. Maaliif jennee gaaffii kana kaasnu abbootumti qabeenyaa dhimma kanarratti hirmaatanii alaa galchan wanti isaan gochaa jiran maal fakkaata kan jedhu duuba qorachuun hedduu barbaachisaadha. Keessattuu akkuma amma kaasaa jiru zayitni mootummaan taaksii irraa bilisa yookiin immoo qaraxa irraa bilisa karaa ta'een alaa haa galu wantoonni kun kan jedhu murtee akkasiitti kan dabarsa. Abbootiin qabeenyaa waan kana galchan mootummaan hamma kana gaafa hir'isu gabaarratti immoo dachaa akkasiitti maaliif gatiin kun dabale. San dabalataa immoo oomishtootni zayitaa biyya keenyaa mataan isaanii humna qaban guutuudhaan akka oomishaniif mootummaan diggoomaa kan jedhan kana yookaan deeggarsa dabalataa baankii irraa fudhatanii turan. Liqii dabalataa akka isaan haala salphaadhaan argatan deeggarsa dabalataati. Addatti dhaabbilee yookaan warshaalee kaanirraa addatti akka argatan kan taasifame dhaabbileen zayitaa gurguddoo hin jiru. Humna guutuudhaan akka oomishaniif mootummaan kan kana taasisa. As keessatti shirri dinagdee akka jiru ifaadha. Kana qofa miti galtee sanaaf tolan illee galtee oomisha zayita biyya keessaaf tolan illee qonnaan bulaan kallattiidhaan abbootii qabeenyaatiif akka dhiyeessu. Kallattiidhaan galtee zayitaa yoo jennu oomisha maalii akka ta'e beekamaadha. Nuugii fa'aadha, saliixafa. Kallattiidhaan qonnaan bulaan abbootii qabeenyaa oomisha zayita biyya keessatti hirmaataniif yookaan irratti bobba'anii jiraniif illee akka dhiyeessu taasifameeti kan inni jiru. Dhimma ammas dhimmuma seeraan alummaa sana qaxxaamuraan duroomuudhaaf gara ekspoortiitti yookaan gara biyya alaatti erguutti jijjiiramaati kan isaan jiran qonnaan bulaarraa fuudhamanii. Akka fakkeenyatti wanti kaasnu fakkeenyaaf dhiheenya torban lama dura gatiin zayitaa akka malee gaafa dabalu galgala bakka garagaraatti anis daawwachaan ture. Gatiin fooyyee qaba ture naannoo 600-500 kan ture. Ganama gaafa lafti bari'u tokkoffaa suuqirra hin jiru. Kan kaleessa galgala ture barii suuqirra hin jiru. Lammaffaa kan jiru immoo gatiinsaa birrii 900 meeqa. Halkan tokkotti sa'aatii 12 keessatti dachaa akkasii dabala. Kuni maal namatti agarsiisa? Seera alummaan gabaa keessaa gabaan black market jennu kun sochiin biyya kana keessa taasifamaa jiru keessattuu haala qabatamaa biyya keessa jirtu wal qabatee akka malee itti fayyadamaa waan jiran fakkaata. Mootummaan xiyyeeffannoodhaan garee kanarratti hojjechuu hawaasnis hojjechuu waan barbaachisu natti fakkaata. Kaleessa paarlaamaan yookiin manni bakka bu'oota uummataa dhimma kanarratti yeroo koreen dhaabbii walga'ii taasisu ministeerri daldalaa achitti argamuudhaan gabaasa dhiyeessan keessaa daldaltoota abbootii qabeenyaa karaa seeraan alaa kana keessa duroomuu barbaadan 100,000 ol guyyaa kaleessa akka adabaman riippoortii yookaan gabaasa dhiyeessee ture. Amma kana keessattan wanta laalu daldaltootni shira daldalaa fayyadaman qaala'insa keessa of duroomsuudhaaf deeman akka jiran amanamaadha beekamaadhuma. Garuu maal inni cheenii sababni waa dabalan isaan maalidha jedhamee ilaalamuunis dirqama. Tariidhaa gabaa addunyaa irratti waa gaafa dabalu asii yoo dabalame kun akkaataadhuma gabaan si hoogganeen kanatti deemtu. Gabaa addunyaatu gabaa biyya keessaa hooggana. Sababni isaa impoortii hedduu kan isheen galchitu alaati. Isa kanaan dabalata garuu oomisha dhoksuu, seeraan ala kuusuu, seerotni daldalaa jiru, qajeelfamoonni daldalaa jiru.
jareen kanaan akkaataa eeyyama fudhateetiin daldalaa hin jiru taanaan jareen kana irratti tarkaanfiin eegalame akka ministeerri daldalaa jedhetti namoota 100,000 ol jechuun daldaltoota hedduudha. Jareen kana wal qabatee wanti kaasuu barbaadu wanti kun sirriidha. Tarkaanfii akkasii to'annoo akkasii taasisuun sirriidha. Fakkeenyaaf dhiibbaa waraanni Raashiyaa fi Yuukireen irratti taasifamu oomisha kana irratti akka dhiibbaa taasisuun beekna. Karaa sanaan galas daandii sanaan galas waan ta'eef jechuudha. San dura meeshaa galeetu galgala tokkotti dabale biyya keenya keessatti. Gabaa duraatiin kan bitame jechuudha. Gabaa duraatiin kan bitametu dabale. Kanaaf al tokko tarkaanfii fudhatamus tarkaanfii mandara keessaa ta'uu hin qabu jedheti yaada. Mandara keessa gaafa seen jedhu. Dunkaanota xixiqqoo safara keessatti waa gurguran, mandara keessatti waa gurguran. Isaan biras ga'uu qaba. Garuu mataarra waan jiru keessattuu dhaabbilee waan kana fidan. Dhiyeessitoota waan wal qabatu. Odeeffannoo sa'aatii wal fakkaatatti argatu, sa'aatii wal fakkaatatti wanti sun ta'a. So tarkaanfiin gama kanaan fudhatamu sirriitti cimuu waan qabu natti fakkaata. Eejeen egaa biyya keenya keessatti waa'ee nyaata irratti qaala'insi jireenyaa parsantii 41 ol ta'uusaa kaasne nyaata yeroo kaasne egaan buluudhaaf uummatni biyyattii nyaata irratti keessumaa xiyyeeffannoo mootummaa ni barbaachisa. Inni kaan qaala'insi mudataati kan jiru xaa'oodha amma sodaa guddaa kan ta'aa jiru. Xaa'oon maaliif sodaa guddaa ta'a? Seenaa isaa keessatti seenaa oomisha xaa'oo keessatti galteewwan xaa'oodhaaf ta'an keemikaalota garaagaraa irratti daballi nama mul'ate daballi guddaadha. Parsantii 30 gabaa addunyaa keessumaa galteewwan xaa'oo irratti dabalee jira. Kun akkaataa sharafaa doolaraa wajjin wal qabatu ta'uu danda'a, waraana Raashiyaa fi Yuukireen ta'uu danda'a, waan hedduu kaasuu dandeenya. Amma daballiin xaa'oonni guddaan amma yeroo dhiyootti qonnaan bultoota irra deeme kan inni bu'u. Sababni isaa xaa'oon biyya alaatii galaa keessumaa Itoophiyaan kan galchitu Saawud Arabiyaa fi Yuunaayitid Arab Emirates irraati. Jarreen kun ammoo Raashiyaa fi Yuukireen wal falmii keessa galuu isaaniitiin wal waraanuu isaaniitiin hanqina dhiyeessii xaa'oo addunyaa irratti mudatu keessaa fayyadamuu barbaadu. Biyyootni lamaanuu. Kanaafuu Itoophiyaa irratti daballiin gatii guddaan akka dhufu tilmaamuu dandeessaa egaan qonna arfaasaa qaqqabeeti kan jiru. Kanaafuu dhiyeessiin durseeti kan bitameeti gara biyyaa galu. Kanaafuu deemee wanti kun rakkoo ta'uunsaan oolu. Raashiyaan dhiyeessii xaa'oo parsantii 14 dhiyeessitu amma sababa waraana kanaa tokkoffaa piroodaakshiniin isaa gadi bu'a. Lammaffaa ammoo qoqqobbii biyyootni lixaa irratti gataniif jecha deebii qoqqobbii taasistee oomisha ishee qabuu dandeessi. Gabaa addunyaa keessaa san booda xaa'oon gatiin isaa baay'ee ol ka'a deemee biyyootni addunyaa sadaffaa kan akka Itoophiyaa dabalatee qonna irratti kararra'anii kanneen bulan rakkoo keessanii seenu. Inni kan biraa qonna arfaasaatiif egaa naannoo Oromiyaa asumaan tarii lafa heektaara miiliyoona 6 ol namni soomsa arfaasaaf gannaan jedheera. Kanaaf ammoo xaa'oon kuntaala miiliyoona 55tu dhiyaataa jedheera. Sanyii filatamaa akkasuma kuntaala miiliyoona 1 ol ni dhiyaata. Karooradha kan inni qabatee jiru biiroon qonnaa Oromiyaa. Garuu qonnaan bulaa kamtu bitee amma fakkeenyaaf parsantii 30 dabalee jechuun gatii duraan turerra parsantii 30 deemee qonnaan bulaa irratti ni dabala. Qonnaan bulaanis midhaan isaa oomisha isaa gabaa irratti dabalee gurguruu qaba. Dabalee gurguruu qaba jechuudha. Sanuu ammoo affoordi godhee ni oomishaa'u. Amma eenyutu xaa'oo bitee qonnaan bulaa kamtu qonnaan bulaa akkamiitu xaa'oo bitee xaa'oo kuntaala tokko 4,000 yerootti dhagahamaa jiru jira. Kuntaala tokko kana dura 1,800 yeroo galuyyuu baay'ee qaala'ee jedhamee yeroo biyya kana keessatti dubbatamaa jiru haga 3,000 4,000 xaa'oon kuntaalii tokko ni qaqqaba taanaan qonnaan bulaan bitee maalirraa argachuuf fakkeenyaaf boqqolloo oomisha yoo ta'e boqqolloo kuntaala tokko meeqatti gurgurata jedhu yaada qonnaan bulaan. Kun deemee rakkoo oomisha keessoo Itoophiyaati kan inni miidhu. Kana irratti mootummaan keessumaa damee qonnaa irratti xiyyeeffannaa laatu taanaan mootummaan rakkoo keessa seenuu danda'a. Biyyatti rakkoo keessa seenuu dandeessi. Xaa'oo kana liqaa qonnaan bulaadhaaf mijeessisa ta'uu tariidhaa deeggarsa addaatiin yeroo rakkoo kana keessa akka darbamuuf hin deeggaru taanaan qonnaan bulaa nama rakkoo keessa jira. Parsantii 70 haga 80 diinagdee biyyattii kan utubee jiru qonna yoo ta'e qonna kana irratti qaala'insa dhufuu danda'u baay'ee ittisuun dirqamadha. Sababni isaa yoo amma hin oomishamne bara dhufu maallaqaan mana baattee waan bittu dhabda. Oomishni hin jiru taanaan dhiyeessiin hin jiru taanaan maallaqni maal godha. Kanaafuu dhiyeessii kana irratti ganni kun darba taanaan baay'ee rakkoodha kan inni ta'u tarii waa'ee qonnaa wajjin qabatee keessumaatii ammoo maali dhimmoota xaa'oon wal qabatee amma biyyoota Saharaa gadii jedhaman kun immoo biyyoota lafti baay'ee itti borqii ta'an yookaan immoo oomisha laachuu sadarkaa dadhabuurra ga'an sababoota garaagaraan asiidummaa biyyee fi akkasuma immoo dhiqamni lolaan
irra deddeebiin mudatu dhiqama biyyee dhaqqabsiisuurraan ka'ee biyyoota lafti isaanii oomisha kennuu dadhaban immoo haalaan akka miidhaman illeedha kan inni kaasu keessumaati amma dhaabbati mootummoota gamtoomanii dhimma qonna irratti kan hojjetu yeroo dhihoo gabaasa tokko baaseeti kan inni jiru. Biyyoota Saharaa gaditti akkasuma immoo naannoo gaanfa Afrikaa kana dabalatee beelli mudatee hin beekne beelli hammaataan namoonni hedduun miiliyoonaan lakkaa'aman guyyaa guyyaatti gargaarsa barbaadan keessatti mudachuu danda'a. Sanaaf ammoo waraanni fageenya irra jiruu fi keessoo isaanii jiru akkasuma immoo hariiroon dippiloomasii addunyaa laaffataa waan jiruuf yeroo kamuu caala laaffataa waan jiruuf balaa hin malle dhaqqabsiisuu danda'a. Amma egaa utuu sunuu hin gahin karaa gabaabaadhaanii amma xaa'oon bara kana dabalati gatii gara qarshii sanaa oluudha kan waamamaatii jiru yookaan namni kan inni jechaatii jiru. Keessumaa sektarri qonnaa biyya itti murteessaa ta'e akka Itoophiyaatti ammoo yeroo amma keessa jirru qofaa miti miidhaansaa. Fuulduratti amma barri qonnaa 2014-15 maali kan jedhu akka yaaddoftu taasisa. Kanaaf qonni baranaa kun nyaata keenya 2015-16 jechuudha. Qaaleensa jireenyaa ji'a kanaa sa'arra malee qonni ganna kanaaf arfaasaa kanaa rakkoo godhate jechuun rakkoon dhiyeessii 2015-2016 rakkoo keessa jira jechuudha. Kanaafuu kanaa ol parsantii qaaleensa jireenya kanaa ol eegna jechuudha. Dastaanaan. Keessumattuu egaa al tokko tokko namoonni tokko tokko gaafa kaasanu qamadiin doolaaraan hin galu oomishni kuduraa fi muduraa doolaaraan hin galu asumatti oomishama mandara keenya keessatti maaliif gatiin isaa dabalee kan jedhullee kaasu. Kana jechuun deemee qotee bulaanis diinagdee addunyaa kana keessa jira. Diinagdee biyya keenya keessa jira. Qotee bulaan qamadii yoo gurgure xaafii yoo gurgure malee gabaarra waan bitatu hin qabu. Gabaarra waan bitatu immoo waanuma diinagdeen keessa jiru bitata qotee bulaanis. Dirqama maal gochuu qaba? Oomisha isaa dabaluu qaba jechuudha. Egaa kanaaf al tokko tokko odeeffannoon sirriin taane gama saniin yeroo hawaasa biraa ka'ullee inni mul'ata. Qotee bulaanis hawaasa kana keessa jiraata. Oomisha fakkeenyaaf xaa'oo kaasna. Yoo xaa'oo argate malee oomishaa fi oomishtummaa isaa dabaluu hin danda'u. Dirqama xaa'oo immoo bitachuu qaba. Gaafa xaa'oo bitatu immoo oomisha isaa sanarratti dabala. Oomisha isaa sanarratti gaafa dabalu immoo gabaarratti gatiin dabaluu dhufuu danda'a akkuma bifuma kanaan jechuudha. Egaa wanti kun rakkoo akkamii fidaa kan jedhullee moo xiqqoo haa kaasnu jedheeni. Atoon darbiin sanatti waa'ee galtee ijaarsaa hojii wal qabatee gaan prioritize goonee yookaan ammoo wantoota baay'ee murteessoo jalqabarra kaasnee nyaatadha biyya tokkoof yookaan lammii tokkoof kan barbaachisu. Sochii dinagdee keessatti ammoo ijaarsi yookaan constructioniin dameen industirii guddaa akka ta'e ni beekama. Amma galtee ijaarsaa hojii wal qabatee yeroo hunda kan ka'u qaala'insis kan dhagahamu simintoo irratti. Simintoon egaa yeroodhaa gara yerootti mallaqni isaanii dabala. Warshaaleen simintoo haaraan gara hojiitti numa galu. Hamma oomishaa yookaan ga'umsa oomishaa isaanii irraa baay'ee kan gadi bu'een kan isaan oomishan. Sibiila yeroo kaasnu mana ijaaruuf egaan feerroon gosootni sibiilaa garaagaraa ni jiru. Qorqorroon ni jira, mismaarri ni jira. Kana irratti gatiin amma dabalaa jiru hawaasa baay'ee rakkoo keessa galchaati kan jiru. Egaan namni yoo mana ijaaradhe ka'ellee maallaqa isaa yaadee yeroo itti dhiisudha kan mudataati jiru. Kana wajjin wal qabatee amma Itoophiyaa keessatti kan mul'ataa jiru warshaalee sibiilaa wajjin wal qabatan yookaan industirii sibiilaa irratti kan hirmaatan warshaalee 500 ol takka jirudha kan odeeffannoon jiru kan inni mul'isu. 500 kun hundi isaanii hamma silaa oomishuu qaban irraa parsantii 20 gadi kan isaan oomishan yookaan outputiin isaanii parsantii 20 parsantii 50 illee odoo oomishanii gabaa kana tasgabbeessuu ni danda'a jette. Kanaaf wanti isaan kaa'anu rakkoo galteeti. Sibiilaaf galteen alaa dhufa sharafni hin jiru kana wajjin wal qabatee hamma oomishuu qabaniin gadidha. Jarreen kun humna isaaniitiin akka oomishaniif waldaalee qabu. Mootummaanis gama kanaan yoo deeggarsa taasise humna isaanii yookaan parsantii 100 jechuu baannillee parsantii 80 outputii yoo baasanii jarreen kun gabaa tasgabbeessuu danda'u. Kana wajjin wal qabatee damee ijaarsaa irratti kan jiru yookaan galteewwan ijaarsaa irratti kan mul'atu kun hanqina oomishni keessaa dhabamu wajjinis wal qabata. Gara maaltu wayyaa kan jedhu dhimmoota furmaataan wal qabatanii wanni kaasuun dura jiru maaltu fala keessumaa amma qaaleensa jireenyaa yoo jennu nuti oomishaalee nuyi kaasne waa muraasa wanti nuyi asitti kaasne waan xiqqoodha sadarkaa biyyi keessa jirtuun wal qabatee akkuma sila ka'umsa irratti kaasne waraanni kaabaa qaaleensa jireenyaa biyya keenya saffisiiseera saffisiiseera. Raashaa fi Yuukireen walirratti waraana banuun isaanii qaala'insa jireenya akka idila addunyaatti jiru immoo saffisiiseera eeyyeen. Maaltu fala mootummaan akka mootummaatti
sirna daldalaa keessa nama garagaraatu jira. Nama tokkoof lama miti. Namoota garagaraatu jiru. Sun seeratti deebi'uutu isaanirra jira. Keessumaa immoo addunyaa gabaa filannoo bal'isaa deemuun akkasuma gama mootummaan wantoota barbaachisan. Akkasuma immoo miidiyaaleenis akka miidiyaaleetti mootummaa bira maaltu jira? Qaamolee daldala irratti bobba'anii jiran bira maaltu jira kan jedhu hordofanii yeroo yeroon mootummaaf galtee dhiyeessuu fi irratti hojjechuun barbaachisaadha kan inni ta'u. Keessumaa garuu gama mootummaatiin qaamoleen daldalaa seeraan alaa akkaataa kamiin sirna daldalaa biyya keenya keessaa ba'uu qabu kan jedhu irratti mootummaan bal'inaan kan hojjechuu qabu. Akkasuma immoo filannoo daldalaa baay'isuun barbaachisaadha waan jedhu irratti illee mootummaan bal'inaan kan hojjechuu qabu. Kanaan wal qabatee egaa rakkoo hamaa fiduu danda'a biyya irratti addunyaa irratti muuxannoo hedduutu jira. Gaaga'ama hedduu addunyaa irraan ga'ee jira. Qaala'insi jireenyaa mootummoota hedduu aangorraas kaasee jira. Biyyas rakkoo hamaatti saaxilee jira. Kuni beekamaadha. Kanaafuu dhimmoota fala ta'an wal dura duuban mootummaan fudhachuu qaba kan jedhu kaasuun barbaachisaadha. Tokko akkuma waliigalatti aadaa hojii cimsuun baay'ee barbaachisaadha natti fakkaata. Keessattuu aadaan hojii waan amma naannoo Oromiyaatti eegalame bakka garaagaraattis babal'achaa jiru. Oomisha jallisii bifa ammayyaatiin jalqabame sirriitti cimsuun baay'ee barbaachisaadha. Oomishaa fi oomishtummaa dabaluudhaan wal qabatee aadaan hojii keenya bal'inaan sirriitti jijjiiramuu akka qabuu fi keessattuu egaa inni guddaan immoo nagaadha akkuma kaasaa ture. Nagaa waaraa mirkaneessuu gama dippiloomaasiitiin hojii jiru sirriitti cimsuun baay'ee barbaachisaa akka ta'ee fi keessattuu inni guddaan ammoo gadhiisiin daldalaa biyya kana miidhuu danda'a. Maqaa gabaa bilisaatiin gadhiisiin daldalaa biyya keenya keessatti godhamu rakkoo hamaa fiduu danda'a. Tokkoffaa shirri achuma keessatti gareen gurmaa'ee mootummaa karaan ta'an innis dhiibbaa irraan ga'uudhaa barbaadu as keessatti waggoota dheeraadhaaf garee kuufametu jira waan ta'eef sirriitti xiyyeeffannoodhaan waan kana ilaaluun hedduu barbaachisaa natti fakkaata. Darbees immoo gabaan black market jennu kun biyya keenya keessatti armaan durallee babal'aa ture. Akkasitti hammaataa deema taanaan rakkoo hamaa geessisuu danda'a. Kanaaf wantoota akkasii irratti illee mootummaan tarkaanfii barbaachisaa sirnaan fudhachuun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Inni kan biraan miijana daldalaa yeroo ammaa kana Itoophiyaa baay'ee miidhaa jiru irratti xiyyeeffannoo ni barbaachisaa. Miijana daldalaa eegamuu dhabu yeroo jennu alargii keef bakkeedha wantatti galchitu wal caaluu ni danda'a. Baay'ee wal caaluun garuu dinagdee biyya keessaa fi qaala'insa jireenyaa biyya keessatti mudatu ittuu kan ammeessudha. Fakkeenyaaf Itoophiyaan alargiin ishee doolaara biiliyoona 3 hin caalu. Kan isheen alaa galchitu garuu doolaara biiliyoona 14 waliin. Imbaalaansii guddaa jira daldala addunyaa wajjin taasistu keessatti. Kun ammoo hanqina sharafaa guddaadha. Kan inni uumu deeggarsi fi liqaan alaa hamma ta'e keessumaa haala qabatamaa amma hojii wal qabatee liqni fi deeggarsi alaa gara Itoophiyaa dhufaa jiru xiqqaatee jira. Kanarratti miijana daldalaa eeguuf oomisha babal'isuun keessumaa oomisha export substitute import substitute kan jedhame xiyyeeffannoo irratti taasifamee jiru sanarratti hojjechuu yookaan bakka buusuu kan alaa dhufu bakka buusuu irratti xiyyeeffannoo. Inni kan biraa carraa hojiiti. Carraa hojii namni galii hin argatu taanaan carraa hojiitiin oomisha isaan guddisu taanaan rakkoon gabaa keessatti babal'ataa deema. Kanaafiyyuu carraa hojii irratti mootummaan xiyyeeffannaa guddaa taasisuun isarraadha kan inni eegamu. Egaan rooba irratti kan hirkate qonnammoo ammallee ammayyeessuun murteessaadha. Sababni isaa wanta rooba irratti hirkateen waa hiikuu hin danda'amu. Oomisha biyya keessaa irratti immoo lammiileen xiyyeeffachuudhaa qabu. Oomisha biyya keessaa yeroo jennu egaan al takka takka oomisha alaa galurra oomishni biyya keessaa yerootti mi'aa ta'us immoo hin argita. Kun maaliin akka uumame beekuu baattus oomishni paastaa alaa galu Somaaliyaa irraa galu fakkeenyaaf Dirreedawaa irratti kan Somaaliyaa irraa galutu iyyuu baay'ee rakkasaadha kan jedhamu. Kan biyya keessaa achuma warshaa Dirreedawaatti kan oomishamu immoo baay'ee qaaliidha. Tarii seeraan ala sagalee yoo jettee gaafatte garuu karuma seeraatiin isuma galee wajjin wal qabatees rakkoon jira waan ta'eef oomisha biyya keessaa irratti odoo xiyyeeffannee kan jedhus akka lammiitti immoo lammiirraas kan eegamu kana. Hayyee sanyii wanti dabaltuun qabaatin yeroo qabnurraa kanumaan gola. Kabajamtoota daawwattoota keenya mariin keenya qophii ardaa gaazexeessitootaan dhimma qaala'insa jireenyaa biyya keenya keessa irratti xiyyeeffanneetu kan nuti mari'achaatiin turre. Keessumattuu egaa qaala'insa jireenyaa amma jiru kana furuudhaaf mootummaan akka mootummaatti tarkaanfii irraa eegamu fudhachuun barbaachisaa ta'e hawaasni mataan isaa immoo qooda guddaadha qaba. Aadaa hojii keenya jijjiiruu akkasumas ammoo keessattuu shira dinagdeedhaan wal qabatee biyya keenya keessatti bal'inaan dalagamu irratti hawaasni to'achuu akka qabu uummatuma isaatiin akkasumas qooda fudhattoonni hedduun miidiyaa mataan isaa dhimmoota kana irratti xiyyeeffannoodhaan hojjechuu fi abbootiin qabeenyaa lammii isaaniitiif yaaduu qabu, biyya isaaniitiif yaaduu qabu. Yeroo addunyaanis akka addunyaatti rakkoo keessa jirtutti karaa qaxxaamuraatiin ofiif badhaadhurra
biyya ofiitiif illee yaaduun hedduu barbaachisaa akka ta'e kan nuti waliigalatti kaasuu barbaannu. Qophiin keenya har'aa kanumaan goolabnaa waan waliin turtaniif horaa bulaa galatooma.